50 sii kennuu danda'u share godhadhu. Leenca minaamni warra sii kennuu danda'u. Ishi? Tap tapitti asuma hin dhaabina guys. Torba torba three more three more three. Biiftuu Arsenaalii kana itti si gurguruu durbummaa sirra haa balleessu. Halkan takka illee taatu si fuudhuu qabu wallahi. Arsenaal. Gootichi ijoollee Mubaarak Mubaarak likkii galchi kun halkan takka illee taatu si fuudhee gate dhiisuu qaba rabbi naa nyaata. Goota wallaa mucaa. Maayita. Maayita biiftuu. Yes jedhaa jiran hundi isaa argite uummanni illee si jaalate. Uummanni illee si jaalate. Durbicha keeti durbiin dubbiin qabdu bakka akkas taanaan. Kanattu akkatti onnee qaba. Three more. Taappii godhaa hundi keessan. Hundi keessan. Aboo ijoolleen mubaarak kun immoo abdiin kutu bar uummanni. Hoolaan mana mubaarak kun abdiin kutu bar akkatti tap tap godhin. Amma osoo isin taate warra tap tap abdii kuttan tap tapiin keessan 50n gahu. Nama du'e. Mama keessa gargaartu olii gadi deemuu abdii. Nama 1500 asseetanii tap tapii sila gama. Family tap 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 tap. Family plus. Adannaquun dirqama amma. Tap tap godha guys. Ijoolleen koo bilaatii beetti 10 keessaa tokkon barbaada. Sabriyyee akka taate taatee kuma facaasu san yoo naa kennite 13 taa mubaarakiin dhaqqaba wannoo giifti galaariki situ hafe. Sabriyyeen yoo akka taate taate liqeeffattullee jechuun hin nyaadhu hin dhugu jettee madaamii taatee liqeeffattu 1000 san dabalte 13 ta'a. Gara namni biraa 3000 kennuu irraa takkitti yoo akka taate taatee kennite jechuudha. Yoo. Mube. 3000 gala abbo. Giifti galanii 3000 galuuf deema. Jalaa deemuu qabna jechuudha. Maaliif amma eegasii ka 6000 kana yoo argadhe 14 Abaaboo ta'e guys. qaba. Ililli 14 kenna. Abaaboo guys. Ililli 14. Abaaboo. Wal qixaa miti tokkoon nu caala. Abaaboo. Onneen dhiwu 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 jetti namni dhufuuf hin oolu malee. Fi nama si dhufe natti itti qophoofna. Abaaboo. Eh? Abaaboo. Afur. Sadi. Maali maama jajjabaa si bira jiranitti mamaa sitti mun barbaachisu. Jechuun of eeganii firee akka giiftii kana keessa Abaaboo tokko. Triple keessa mi'aan utaalle. Triple keessa dhukatanii akka hin utaalle himan eemmaa nuti warra humna qabu jiraas. Bexaam likkii warra si galchu. Giftaroonni na bira jiran warra 500 1000 kennu qurunyii kennuu miti na bira. Leenca minaaminiin si garafan. Ila. Ila. 15,000. Arsenaal yaa Arsenaal. Arsenal Habibi. This is Arsenal. This. Kilaba guddaa Ingiliz. Kilaba guddaa addunyaa. Shh. Mandara keessa qurunyii walitti qabdee dhufte kan eegaa lammaffaa akka idabbira. Raamaa thank you. Tap tap godhaa isin ijoo. አሁን 10-0 ተሸንፈሃል። በቃ ኢማን እጅ ስጥ። Harka yoo kennite si dhiita. Wallaahi harkan kennu. Harkan kennu. Mikiraan wallaahi. Harka kennu. Uummanni tun arge harkaanuu na qaba. Akka waan godhee duwwaan si booda. Family abdii kutadhu hin lolla. Lolaa jirtu tap tap godhaa. Sini galee lolaa jirtu ni injifattus. Kunani duwwaa inuma mo'atamni. Inuma injifatamni. Kakadhash. Maafan kakadhama. Ani immoo akka I swear to God 100% 10-0 አሸንፋለሁ። Abbamaan barbaade kamileen kennu si biraa jiraatu bakka. Kutannee kaaneerra nu. Maliyaa sitti jijjiiradhe bar. Yeroo jalqabaatiif maliyaa Arsenaal uffadhee kun duwwaa yoo si mo'e Arsenaal bara 2025 waancaa fuudhaa jechuudha. Faallaan Arsenaal hin jirtanu. Faallaa Arsenaal kaardiin hin dalagu abduudha kunoo jala kana ofirra baasinaan jedhaa jira. Faallaan Arsenaal kaardiin irraa hin dide abduudha kunoo jala kana kolfaara. Maal gootare? Liverpool. Uummata. Abduyyee jirta? Jira kunoo hin jira, warri Liverpool jira, garuu alhamdulillah kaardiin jalaan dalagu. Tuma kaardiin dalage. Isi go. Teenyu maaluma irraa teenya, yaa Rabbi, dhuma kana wayini gudin waa giiftii meeqatti jira kanaan come back saddeet, two more, yaa Rabbi nu salphisin, the two more. Waan abaasin jedhe rabbi takka kadhe tokko nam tokko dhumnaan seennaan winii kanaan hin baatu. Saddeeti, two more kono Ingiliffa beekta, two more harka kennitii dhiisa. Family, wallaahi hin kennu. Wallaahi hin kennu. Faamiliin keetii baatillee hin dandeettan kona duwwaan mooyamee jedhi, bakka mooyamte bakka himan. Wallaahi hin kennu. Aboo taphadhu boo. Intalaan jedheen. Sina seete moo kan fiigee buutu si ma baatetta. Arabu bee amanii. Iddoo isaatii 10 maatamurra beekamti, ani immoo abdii kutadha. Ani masi moo jira maal eessa bayaree kun wanti kawan kanaa faamilii kaalee naa gixam gaxmaal gixam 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 kuni naa kam. Family, adabbii tokkitti intala geemii tokkittiin barbaada la. Saddeetan kana balleessee naan baanee irra bira dhumeera jechuudha. Dhageessanii? Tap godhaa hojjechi. Tap godhaa hundi keessa. Milik, wallaahi. Wallaahi hin ba'u. Tap tap. Tapha itti aanu irratti mubeef leenca qopheessee jedhaa jira, giiftarri keessa dhufe maal goonaree, leenca mi leenca 10 qopheessi dhiira taasisu kazi. Giiftarri koo achitti barreessu hin jiru. Si jammar. Maa mana wallaale moo siluma yeroo ol galu asiin gala. Ijoollee share godha. Ijoollee share godhaati. Share godhaati seenaa hojjedhaa. Namni gilaafii qabdanus yeroo tiripiliin dhufe gilaafii qabdanu gadhiisaa. Maaliinuu seenaa hojjedhaa. Isa gilaafii fayyadamuu hin dandeenye. Dhiisaa annaa'um gilaafii hin barbaadu. Gilaafii hin barbaadu. Gilaafii kaadhee on turse gilaafii kaata. Gilaafii malee. Egaa ati gilaafii kennan, gilaafii kenne leencan si goomnaa, leenci tokko shaniin baay'annaan si dhumatte. Gilaafii hin gadhiisina. Gilaafii maleedha. Gilaafii gadhiifattee naan garuu wallaahi kisaaraa qabni kee. Addaan. Maal kisaara, ani 10 lakkoofsa 10 barbaada. Harreef akkasii si taaggazeemi. Gilaafii gadhiifatte jechuudha, ammatu namni naan dhufe. Laa gad hin dhiifadhu. Abbaan jiikaa jedhu namni hin dhufu malee hin sodaata. Abaaboo. Sodaatanii si jala taa'aa jiranii hin sodaatanii bar waan hin jirre seeta. Ummata. Maal jettare tapha lammaa kana? Abaaboo qofa guutaa bakka. Family tripleidha. Tap tap Karaan jirtu. sodaataadha garuu. Keessi kiyya gammachuu hin qabu garuu namni sharrii qabu hidhatee achi jiraa turan. Hin sodaatin, garaan na sodaataa triple. Tap Family tap. Triple. Tap tap guys. Garaan na sodaataa. Amma rakkoon jiru maal beektanii? Akka Arsenaal 5000 qofaan lolu baratanii tokkochummaan 10,000 yoo nu gadhiise. Sini galame. Harka Arsenaal barate amma warra achi jiru. Tap tap guys. Ah, bakka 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 hin jiran, bakka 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 tapha itti aanu qofaaf bakka. Thank you, thank you. Akkatti harka jijjiira itti zoora, amma akkatti yoo leenca dhufa malee caruma jettanii gisee hunda 16,000 16 nu zabbaxan. Akkatti itti jijjiira yookiin qannasu yookiin dabaluu. Warri hidhate eenyu eenyuun hidhate achi? Naa himaa. Inni achi hidhate eenyuun? Nama hidhatee makiinaa darbate jira natti himaa. Kottaa hima. Wanno ka hidhate sun inni maqaan isaa Farahaan Lumee jedhama. Har'a naa kennuu jalqabate. Miti. Kadiiri. Miti. Teeslaa. Gaafadheeraa. Edaaso, Edaa Omo, Edaaso. Malee baraanuu mee jinni jedhi rabbii jedhi gallaa wallaahi leenca 20 gadhiisuu danda'u jedha. Ayi. Kunoo amma achi sodaatee kennatee asii fi hidhatee giitoran keessa gara faara biko. Harka kennan bar booji'amanii. Abduudha. Maa hidhatare? Abdu maa hidhatta? Harara tumtamu. Maa hidhatta? Duraanuma hidhatu. Hiikadhuu kenni. Dhiisi, kaardiin isaan dalagu. Abduu Wallaahi kaardii. kenni jedhime. Eh? Wallaahi kenni jedhi. Silaan ta'aa jira. Yeroo ijoolleen biyya arabaa sitti dachaatee si qaxaqqaxxu hin taa'aa jira. Inni koo waan maa filatee kenna eenyunuu gaxmaa halgixan 10 dubaatti. Akshinii jijjiiruuf inni akshinii jijjiiruuf kenna. Family tap tap godhaa. Amma namni TikTok yuunivarsiitii sii kennu hin jiru ree kana seenaa ka dalagu. Hin jira namni hin malee. Hadha. Eessa qabrii jira? Guyyaan kun guyyaa ajaa'ibaa. Yoon injifatame taphni kun dhume. Guyyaa biyyi Mubaarak itti cabe waraana doktoraatiin. Wayine wayine. Share godhaa Nuti bar akka Oromoo Minilikii lolatti yeroo torba lollee saddeettaffaa irratti ofirraa si cabsine reef bar. Dhugaa Rabbii dubbachuu fi Ijoolleen kiyya hin danda'an sa dhugaa Rabbi dubbachuuf. Laa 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 danda'uutu hin taane dhiisi gaafa. Harka kenni bakka kunoo 10 si mooyuu irraa akkatti harka kenni bahi miliqi. Wallahi hin kennu. Miliqxu sagalii bar. Wallahi hin miliqu. Bakka xiqqoo share share godhadhu moomuun kee waan hin oolleef. Aga dhumaa ta'a. Wallahi hin godhadhu. Dhufnaan family onnee irraa jaalalaaf naa kennuu qaba.